Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo, Amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo, Amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko, Amiin. Jaallatamtoota maatii Waaqayyoo, Waaqayyo kan jaallattan, inni hunduma caalaa caalchisee kan isin jaallatu ijoolleen adaraa fannoo jalaa giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maaramii. Nageenyaa gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin dhiiga isaatiin kan bu'uuramte manni kiristaanaa hunduma keenyaan nagaa jetti kam jirtu akkam yeroo kana geessanii akkam yoo na eegdanii jaalalli Waaqayyoo nuuf baay'atee gidiraa hunduma jalaa nu baraaree eebbaaf jaalala isaatiin yoonaan kan nu eege maqaan Waaqayyoo kan galatoome ol kan jedhe nuuf haa ta'u. Amiin. Kutaa 54ffaa 10 bulchitoota teessoo isaanirraa salphisee. Kutaa 54ffaa 10 bulchitoota teessoo isaanirraa salphisee. Egaa kutaa barnoota keenyaa 53ffaa isa darbe keessatti kadhannaa guddaa giiftiin keenya qulqulleettii Dubroo Maaramiin kadhatte 8ffaa ciqileensaa humna taasiseera akka jette Komaraajii Isaayyaas boqonnaa 51 lakkoofsa 9 gubbaatti ibsame ansaa hayleka እግዚኦ ፈነወዴከ yaa Waaqayyo irree kee humna kee kaasii harka kee mirgaa gara keenyatti nuuf ergi kan jedhan harka mirgaa Waaqayyoo kan jedhame Iyyasuus Kiristoos ta'uusaa hoolaa ciqilee Waaqayyoo humna Waaqayyoo uffatee hoolota isaa barbaacha dhufe raajii raajotaa raawwate imimmaan Addaamii fi ijoollee isaa haqe Waaqa Abbaarraa kan addan baane ta'uu bu'uura Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 30 gubbaatti ibsamee ilaalu tokkos atumti harka keetinuu nu fayyisi jechuushee bu'uura Daawit Faaruu 135 irratti harka jabaatte ciqilee diriirteen jedhe harki Waaqayyoo jabaate ciqilee isaa ilma gara lafaatti diriirsee ergee addunyaa akka fayyise tokkos fannifamee nu fayyisa jechuu giiftii Maaramii ciqileen harki Waaqayyoo Iyyasuus Kiristoos guyyaa jimaataa fannoo irratti muka irratti diriirte addunyaa kana hundumaaf fayyina taasisuu ishee dabalataanis kadhannaa guddaa isa 9ffaa of tuultota yaada laphee isaanii bittinneesseera akka jedhuun of tuultota kan jedhaman tokkos Fariisota yaada laphee isaanii badii Iyyasuus Kiristoos irratti raawwachuudhaaf turan addunyaa irrattis of tuulummaa isaan agarsiisan harkaatii fashaleessuu bittinneessuusaa tokkos jinniiwwan waggoota 5,500 Addaamii fi ijoollee isaa bitaa turan yaada isaanii bittinneessee isaan deebi'anii garbummaatti akka dhaqan of tuulaniiruutii gadi akka qabaman ijoollee Addaam immoo ol akka taasise yaada of tuultotaa akka salphise yaada isaanii akka bittinneesse barnoota keenya darbe keessatti ilaallee turre. Kutaa 54ffaa irraa keessatti kadhannaa guddaa 10ffaa giiftiin keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam kadhatte bulchitoota teessoo isaanirraa salphiseera akkasumas kadhannaa 11ffaa warroota yookaan namoota gad of qaban ol isaan jechisiisee kan jedhu wal faana barannaa jaalalli Maaramii nu faana taate icciitii fagaate dhiyeessite handhokatee fabaastee dadhaboota ijoollee ishee akka nu barsiistu jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Amiin. Egaa kadhannaa 10ffaan giiftiin keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam kadhatte immoo bulchitoota teessoo isaanirraa salphiseetti. Bulchitoota teessoo isaanirraa salphisee maal jechuu isheeti? Tokkos barreessitoota, Fariisota, Roomaanota kabaja isaanirraa isaan salphisee. Warri barreessitoota, warri Fariisota, warri Roomaanota kabajaan of tuulu turanii. Waaqayyo waan guddaa isaan qofaaf akka raawwatuutti ilaalaa turani. Nuti ijoollee Abrahaam jedhanii dhaadachaa turani. Nuti ijoollee Museeti seera Musee eegna jedhanii dhaadachaa turani. Garuu Waaqayyo immoo teessoo isaanirraa isaan salphisee. Tokkos teessoo isaanirraa isaan buusee jette. Qulqulluu Gabri'eelinis gara samiitti ergamee yeroo dhufu warra of tuulan kana bira miti kan inni dhufe. Warra gad of qaban bira boqachuudhaaf jaallate qulqullummaan kan keessa hojjetamu mana qulqullummaa keessa seenuudhaaf jaallate malee jette
bulchitoota teessoo isaan irraa salphise jechuun tokkos barreessitoota, Fariisota, Roomaanota kabaja isaanii irraa salphise. Otoo isaan nuyi kabajamooni wanti Waaqayyoo bira dhufu hunduu nuuf dhufa otoo jedhanu ergamichi misraachoo kan itti hime garbittii gad of qabduuf gad deebitu mana qulqullummaa keessa jiraachaa turte tokkotti jechuudhaan dubbatte. Tokkos teessoo isaan irraa isaan buusee jette. Teessoo kabajaa irraa isaan buuse ilmi garbittii sanarraa dhalatu, ilmi gad of qabduu sanarraa dhalatu. Addunyaa kana hunduma akka inni bitu teessoo kabajaa hanga mootummaa lafaaf samii akka inni bitu dubbatteetii jirte jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos egaa gara lafaatti yeroo dhufu warra biyya lafaa kana bitan seexanoota illee humna isaatiin bitee hidhaa tureera waan ta'eef jechuudha. Kabaja sadarkaa isaan irra of ka'an irraa isaan salphise. Akka isaan of kabajanii wanti hunduu nuyiif jedhanii of jaju ture. Ololof qabu ture. Inni garuu sadarkaa isaan irra of ka'an sanarraa isaan salphise. Sadarkaa isaan irra of ka'an sanarraa isaan buuse. Akka sanatti isaan hin lakkoofne jechuudhaaf giiftiin keenya qulqulleettii dubroo maaramiin bulchitoota teessoo isaanii irraa salphiseetti. Teessoo isaan tokkos teessoo kabajaa isaan irra ta'anirra. Tokkos ammoo sadarkaa kabaja isaan ofiif kennanirraa isaan salphise. Gara biraatiin maal jechuudha? Jaalalli isaan namoota biraa qaban jalaa xiqqaate. Yesuus Kiristoos gaafa dhufu inni deemee foon isaatirraa jeedduu raawwata. Garuu ani qulqulluudha jedhee of hin fakkeessu, of hin himu. Akka sila kutaa keenya isa darbe 53ffaa keessatti ilaalle seexanni maal jechaanii ture jechuudha du'aan. Yeroo baay'ee qoruuf yaaleen ture eenyummaa isaa akka natti himuuf. Ilma Waaqaa akka ta'eef akka hin taane akka natti himuuf yaaleen ture. Inni garuu waa'ee isaa waan tokkoyyuu hin dubbatu. Hojii isaa qofa hojjetata ittiin seexan ajaa'ibsiifatte jechuudha. Inni egaa waa tokkoyyuu otoo hin dubbatin, otoo of hin tuulin, ani abbaa akkasiiti otoo hin jedhin ilaamee dhugaatti ilaala. Otoo akka Fariisonni of tuulaniiti Yesuus Kiristoos ture of tuulummaa qofaan addunyaa fayyisuu kan danda'u. Miti garuu waamicha maqaa isaatiif kabajni haa ta'uuti cubbuun isa faana waliin fudhatu malee. Warri Fariisotaa nuti ijoollee Abrahaamiidha, nuti ijoollee Museedha, seera Musee eegna. Namni kana balleessee ammas garafamuu qaba. Abrahaam abbaan keenya akkas jedhe maali? Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosittis dubbataniirume. Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 mee lakkoofsa 53 gubbaa dubbisaa keessumaa 50 irraa kaasati. Unu ijoollee Abrahaam mee jedhanii gaafa kana garuu ani mee Abrahaam beeka. Guyyaa koo arguuf isa hawwee turedha. Abrahaam argeeraas Abrahaam duran jira jedhe. Atoo dhalattee waggaa 50 hungoonne akkamittiin Abrahaam beekte? Isaanumaan beekanu gara foonii qofa yaadu, gara of tuulummaa qofa yaadu. Inni garuu waaqa addunyaa dura ture. Ilma keellee aarsaadhaaf naaf dhiyeessi jedheeni gaafa inni Isaaqiin tulluu Mooriyaa irratti aarsaa isaaf dhiyeessu lakkii anatu dhalatee si fayyisa jedhe itti miira Abrahaamitti. Addunyaan dhiiga ilma kee hin fayyitu, ana ilma Waaqayyoo dhiiga kootiin fayyiti jedhe fakkeenyas Abrahaamiif kan kenne Yesuus Kiristoos ture. Ka waaqa abbaa faana waan tureef waaqummaa isaatiin jechuudha. Kanaaf yeroo inni callisee hojii isaa hojjetu, yeroo inni callisee jinniiwwan ari'atu, yeroo inni otoo of hin tuulin callisee namoota dhukkubsatan fayyisu, jaamaa ija yoo banu, warra miilli isaanii okkolan, warra miilli isaanii shibaate yeroo inni fayyisu, warra harki isaanii dadachaate, warra harki isaanii dhukkubaan rukutamte yeroo inni fayyisu, warra seexanaan gidirfaman, warra seexanaan hiraarfaman yeroo inni hidhaa seexanaa jalaa baasu, namoonni ilaalanii isa jaallachuu jalqabanii, isa duukaa bu'uu jalqabanii hanga gabaan 5 duukaa buuttis. Akka aadaa Israa'elotaatti gabaa 5 jechuun namoota lakkoofsaan tilmaamaman miti. Gabaan tokko baay'eedha waan ta'eef jechuudha. Kanaaf kan hunda ilaalanii namoonni edaa carrisuun callisanii dhumuuf tuulu. Waayyoo hojjechuu hin danda'anii. Sobanii ajaja nutti baachisu. Ofii isaaniitiif ajaja baachuu hin dandeenye nutti baachisu. Mootummaa Waaqayyoo ofiifis hin galanii nuttis garuu akka hin galle balbala cufuu barbaadu seera nutti baay'isuudhaan jedhanii fayyisaa dhugaa kan ta'e Yesuus Kiristoos akka nuti hin fudhannu, akka nuti hin fudhanne, akka nuti hin ajajne, akka nuti Yesuus Kiristoos masiisa nu fayyisuuf waaqa abbaa biraa ergamee dhufeedhaan jenne seera nutti baay'isu jedhanii namoonni isaan jibbanii kabaja isaaniif qaban xiqqeessanii Yesuus Kiristoos hordofaa turan. Yesuus Kiristoosis kanaaf isin mootummaa Waaqayyoon galtan isiniif wayyo warra galuttis balbala cuftu jedhee itti dubbateera jechuudha gooftaan keenya. Kanaaf jechuudha. Tokkos jettee manni kiristaanaa kan barsiistu immoo jinniiwwan isaaniif bultoo ta'anii kan turan hafuura namootaa kan ofiisaa godhatee isaan salphise. Namoota seexanoonni bultoo godhatanii jiraatan hafuura seexanaa irraa kaasee
hafuura qulqulluu isaanii firee seexanoonnis ni salphatanii humni isaan mo'atu lafarratti dhufe. Kana dura waggoota 5,500 namoota qaban itti taphachaa turan, galaanattis darbachaa abiddaanis gubaa dhagaadhanis faffalaxaa turanii. Har'a garuu dhufe bultoo jinniiwwanii kan ta'an namoota hafuura qulqulluu irra bulchee humna waaqummaa isaatiin ciqilee humna taasistuu qabatee kan dhufe humna waaqayyootiin hafuura namootaa gara isaatti deebisee hafuura jinnootaa irraa ifate. Ka'ii sin ajaja deemi jedheeni sagalee isaatiin qofa ifate jinnoota hanga si'oolitti isaan buuse. Warri tokko tokko immoo hanga kadhatanii maaloo booyyeettis nu gadhiisi booyyeerra jiraannaa hanga jedhanitti ga'ani. Seexanni tokko tokkos humna raawwate. Namoota isaan bultoo taasifatanii hojii isaanii hojjisiifachaa turan, namoota isaan fardeen isaanii taasifatanii gulufsiifachaa turan irraa jinnoota ifatee bakka sana hafuura qulqulluudhaan isaan guute. Mee ilaalaa warra akka Maariyaam Magdalaayit fa'aa umrii ishee guutuu sagaagalaan kan jiraatte hafuura jinnii irraa ifatee tajaajiltuu isaa akka taatuuf taasise. Namoota baay'ee akkasittiin tajaajiltoota isaa taasise. Hafuura jinnii irraa ifate jinnoonni ni salphatanii ni qaana'anii humni isaan ifatu humni isaan ari'atu ni dhufe. Jechuudhaaf giiftii keenya Dubree Maariyaamiin bulchitoota teessoo isaanirraa isaan salphiseette. Kanaaf mitiira abbaan keenya qulqulluu Daawitis faaruusaa 146 irratti cubbamoota garuu hanga lafaatti kuffisa jedhee Waaqayyo goonkaa cubbamoota goonkaa of tuultota akka inni kuffisu warra cubbuu isaanii irraa deebi'uu didan waggoota hedduudhaaf cubbuudhaan cubbuutti warra jiraatan akka inni teessoo isaanirraa salphisu, kabaja isaan qaban irraa akka inni salphisu, namummaa isaanii irraa fudhate namummaa akka isaan dhabsiisu, dhugoominaan akka hin jiraanne akka isaan taasisu giiftii keenya Maariyaamiin nu dubbachaa turte. Iyyasuus Kiristoos biyya lafaa kanarra deebi'ee bara fooniin wangeela isaa lallabaa turetti namoota bultoo seexanaa ta'an jedha. Egaa waggoota 5,500 dura dhukkuba guddaa namootaa ta'e kan ture hafuura seexanaati. Warra kaan miila shibaa taasisti, warra kaan harka shibaa taasisti, warra kaan ija jaamsiti, warra kaan gurra qabdi. Raajiin Waaqayyoo akka mul'atuuf warra uumamaan akkas ta'anii dhalatti jechuudha. Warra kaan irra baay'ate miiloona ta'ee bula. Akkasa namticha gara mandara Gergeesoon sana seexanoonni hedduun irra bulanii turan. Booyyiiwwan hunda sanas akka bishaanitti fixanii turan sana jechuudha. Baay'atanii irra bulanii gidirsu turan. Kana hunda garuu Waaqayyo callisee dhuma afaan isaatiin ajajee seexanoonni tokko tokko immoo yeroodhuma inni gara isaanitti dhufu muddamanii akka hubatti irraa harcaanii badanii isaanis salphatanii inni humna isaa mul'ise. Bulchitoota kan jedhaman seexanoota waggaa 5,500 foonii fi lubbuu namaa irratti waaqa ta'an, waaqa kennaa kan ta'an fooniif lubbuu namaa irratti waggoota 5,500 akka waaqatti nama kan bitan yeroo namni duus foon kallattumaan awwaalcha keessatti lubbuu isaanii se'oolii keessatti bitaa kan turan aangoo isaanirraa isaan geggeesse, teessoo isaanirraa isaan salphise, salphinni itti dhufe jettee nu barsiiste jechuudha. Egaa walumaa galatti kadhannaa kurnaffaa kana keessatti barnoota guddaa sababa cubbuu keenyaan akka nuti salphanne dhugoominaan akka jiraannu nu barsiiste jechuudha giiftii Maariyaamiin. Warri of tuulan teessoo isaanirraa akka salphatan, warri har'a qabeenyaan ololuuf qaban, warri har'a beekumsaan ololuuf qaban, warri har'a of tuulummaa qabeenyaan, of tuulummaa beekumsaan akkasumas of tuulummaa beekamtiitiin, of tuulummaa aangootiin warri deddeebi'an akka isaan salphatan. Kanaafuu nuti immoo sababa cubbuu keenyatiin akka hin salphanne, sababa of tuulummaa keenyatiin akka hin salphanne dhugoominaan gad of qabnee akka jiraannu kadhannaa guddaa, galata guddaa giiftiin keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamiin keessatti nu barsiisteedha jechuudha. Kan biroo kutaa 54ffaa kana keessatti kan laallu kadhannaa guddaa 11ffaa giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamiin kadhatteedha. Warroota yookaan namoota gad of qaban olol isaan jechisiisee jettee dubbatte giiftii Maariyaamiin. Laala namoota gad of qaban, namoota of kasoomsan, warra gad of qaban inni immoo ol isaan jechisiisee jette. Maal jechuudha? Isaan gad of qabummaa hojii isaa hojjetu, inni immoo ol qabu hojii isaa hojjeta jechuudha Yesuus Kiristoos. Egaa giiftiin keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamiin dhuguma dubbachuudhaafis bu'uura beekan mana kiristaanaa Qeeriloos dubbateen kadhannaa kana kan isheen kadhatte jireenya mana qulqullummaa yaadachaatii jedha. Jireenya mana qulqullummaa waggoota 12 achi keessa ergamoota faana dabarsite sana yaadachaatii jedha.
Gad of qabummaa mana sana keessa ture. Gad of qabummaa ergamoonni ishee barsiisaa turan. Gad of qabanii akka daa'imaatti ishee faana taphachaa akka turan, tasgabbeessaa akka turan. Egaa taphatan yeroo jennu ergamootaaf sagalee Waaqayyoo himan inni boqonnaa isaaniiti isaaniif waan ta'eef. Namni addunyaa kanarratti hojii isaa xixiqqoo akka taphaatti akka lakkaa'u isaanis sagalee Waaqayyoo ishee barsiisu daa'ima waan taateef, daa'ima waggaa 3 waan taateef akka taphaatti illee ishee barsiisaa turanii jedha. Beekaan mana kiristaanaa qulqulluu Yaaqoob inni xiqqichi kitaaba waa'ee jireenya qulqulleettii Dubroo Maaramii barsiise irratti jechuudha. Egaa itti himaa ture. Gad of qabummaa ergamoonni achi keessatti agarsiisan sana isheen kun daa'ima otoo hin jedhin isheef jecha samiirraa ka'anii dhufuu isaanii sana yaadachaa turte. Dabalataan mana qulqullummaa keessatti yeroo Gabri'eel qulqullichi dhufee misiraachoo itti hime sana yaadattee jedha. Yeroo sanatti kitaaba Isaayyaas boqonnaa 29 lakkoofsa 23 dubbisaa turte jedha. Beekaan mana kiristaanaa qulqullichi Yaaqoob inni xiqqichi kun warri gad of qaban warri gadi of kasoomsan ol jedhu ulfinas ni uffatu isa jedhu. Isaayyaas 29:23 irratti barreeffame dubbisaa turte sana dura jedhee dubbachaa ture. Kanaaf kasoominaaf filatamuu ishee nu barsiisuudhaaf jechuudha. Mana qulqullummaa keessatti gad of qabummaadhaan ture, of kasoomseen ture. Eenyurraan baradhe? Ergamoota Waaqayyoo irraan baradhe. Ana daa'ima ishee xinnoo kanaaf jecha samiirraa ka'anii dhufaniiru. Of hin jenne, of hin tuulle, nuti ergamoota isheen nama hin jenne, nuti ergamoota warra kennaa guddaa qabanidha isheen daa'ima hin jenne, isaan irraan baradhe. Kanaaf kasoominni koo nan isaan irraan baradhe itti jiraadhe sun gad of qabuun koo sun filatamuudhaaf na geessiseera jettee egaa warra namoota gad of qaban olol isaan jechisiise. San gad of qabe san olol na jechisiise na filachiise haadha Waaqayyoo ta'uudhaaf na geesse jettee dubbachuu isheeti. Tokkos osoo qulqullummaan jiraannu osoo qulqullummaadhaan jiraannu akkasumas immoo osoo qulqullummaadhaan jiranu warra miila daabiloos jalatti dhiitamaa turan raajota olol qabeera jette. Abbaan keenya Daawitis kanuma dubbata raajii isaa gubbaatti jechuudha. Dabalataan raajichi Isaayyaasis 64:6 irratti humna Waaqayyoo maaloo koottu qulqullummaadhaan otoo jirru keessumaa lakkoofsa 6 yeroo dubbistan raajii Isaayyaas 64:6 maaloo yaa Waaqayyo uffanni qulqullummaa keenya gaarummaan nuti goonu akka uffata cubbuutti nu jalaa lakkaa'ameera jedhee. Gaarummaas otoo hojjetan raajonni bara sana si'oolii galaa turan. Si'oolii galaa turan. Kanaaf gad of qabummaadhaan otoo deddeebi'an qulqullummaadhaan otoo deddeebi'an warra si'oolii galellee olol kan jechisiise humna seexanaa mo'achiisee kan baase ilma Waaqayyoo Iyyasuus Kiristoosidha jechuudhaan nutti himaa turte. Raajonni yeroo sana si'oolii galaa waan turaniif jechuudha. Abiddi yoo gubuu baates isaanuu raajota abiddan gubu. Abiddan gubaaree hin gubu jechuudha. Raajonni si'oolii galan yeroo jennus ibiddi si'oolii isaan hin dandeenye. Raajiin Waaqayyoo guddaadha waan ta'eef ibiddan gubu waan ta'eef jechuudha. Ibiddi qulqullootaa immoo abidda si'oolii ni caala waan ta'eef. Dabalataan giiftiin yeroo dubbatu tokkos namoota otoo kennaa hafuura qulqulluu qaban gad of qaban firii isaanii warra dhoksatan Waaqayyo olol qabeera jette. Laala namoota otoo kennaa hafuura qulqulluu qaban gadi warra of qaban warra of kasoomsan firii isaanii warra dhoksatan olol qabeera Waaqayyoonii jechuu isheeti. Fakkeenya qulqulleetti giiftii maaramii mataa ishee ilaaluu dandeenya. Bara tokko of tuulummaa ishee mul'istee hin beektu. Beekumsa addunyaan ittiin of tuuluun isoo ta'e waggaa 12 kolleejjii hafuuraa isa guddaa kan ta'e hafuura qulqulluu irraa baratteetti giiftii maaramiin. Garuu nan beekatteen koorre kadhannaan isheellee otoo akka beekumsaatiin kadhatte kitaabni hin ga'u 14 kana qofa jennee qofa kaasuu hin dandeenyu. Kadhannaa ishee qofti addunyaa kanarratti barreeffamee hin dhumu ammas. Garuu gad of qabummaadhaan waama xiqqoo dubbattee dhiiste jechuudha. Laala Waaqayyo waan baay'ee dubbataniif akka hin taane ni beekte jechuudha. Hanga ga'an ooltu jechuudha callisteedhuma. Callisteedhuma waanuma xiqqoodhaan xumurte. Kanaaf warra kennaa hafuura qulqulluu qaban garuu kan gad of qaban firii isaanii kan dhoksatan olol qabeera. Gad of qabummaa ishee sana hunduma ilaalee kasoominaan jiraachuu ishee sana hunduma ilaalee haadha Waaqayyoo ta'uudhaaf ishee geessiseera. Isheedhuma jalqaba irratti ola. Abbaa keenya qulqulluu Daawit fayyoo ilaalle. Akka laphee Waaqayyoo ta'u jedhamu ani raammoodha jechaa ture. Ani raammoodha. Qulqulluu Phaawulos laala. Hanga samii sadaffaatti qulqullummaa ol fudhachuu isa geessisu otoo qabu inni cingaafne nyaale. Ani waa hin baasne dheedhe. Waa hin baasne biyyoo wayii ta'an awwaara wayii ta'anidha. Warra kanan olol qabee Waaqayyo kabaja isaatiif geechiseera jettee yeroo dubbattudha jechuudha. Egaa walumaa galatti bulchitoota teessoo isaanirraa salphise, seexanoota teessoo isaanirraa salphite, barreessitoota, fariisota, roomaanota kabaja isaanirraa isaan kaase, jinniiwwaniif bultoo ta'anii kan turan namoota hafuura qulqulluudhaan qulqulleesse, humna seexanootaa irraa ifate, humna seexanootaa salphise. Warroota namoota gad of qaban olol isaan jechisiise.
warri gad of qaban kasoominaan olol jedhu ulfinas ni uffatu jedhee bu'uura raajichi Isaayyaas 29:23 irratti dubbateen jechuudha. Kasoominaan filatamuu ishee dubbachuudhaaf tokkos warra qulqullummaan jiran garuu miila daabiloosiin dhiitamaa turan raajota ol qabuusaa, tokkos namoota otoo kennaa hafuura qulqulluu qaban kennaa isaanii dhoksan warra gad of qaban gad of qabummaadhaaf jedhanii warra beelaan hunduma isaan kabaje olol isaan qabee jettee dubbachuu ishee akka ta'e kutaa kana keessatti haala kanaatiin waliin ilaallee jirra. Kutaa 54ffaa itti aanu keessatti kadhannaa guddicha isa 12ffaa wal faana ilaalla. Waaqayyo maqaan isaa kan nu barsiise kan nu gorse kan galatoome nuuf haa ta'u, ulfinniif galanni Waaqayyoof haa ta'u, nu haa tursiisu. Amiin.